Yaa'ii guyyaa lammaffaa caffeen Oromiyaa ta'aa jiruun Wixinee Labsee sirna buusaa gonofaa miseessota caffeef dhiyaateera. Dhalataan koree dhaabbii dhimma misooma baadiyyaa obbo Diriirsaa Waaqumaa Wixineen kun ogeeyyii seeraa fi uummataan irratti mari'atamee caffeen akka ragawuuf kan dhiyaatedha jedhan. Itti dabaluunis labsiin kun ormaa fudhatanii ittiin hojjechuurra duudhaa Oromoon kaleessa qabu seeran deeggaranii fayyadamuuf kan deeggaruu fi duudhaa uummatichaas jajjabeessuudhaaf kan ooludha jedhan. Aadaa fi duudhaa wal gargaarsa uummanni Oromoo sirna gadaatiin dhalootaa dhalootatti dabarsaa dhufe caalmaatti cimsuuf dagaagsuu kan danda'u ta'uusaa lammaffaa fedhii fi kaka'umsi uummanni naannichaa rakkoolee uumamaa fi namtolchee furuuf waggoottan darban keessatti argisiisaa ture daran cimsuu fi gurmeessuu fi hujumaata isaa seeraan hutubuun sirna cimaa diriirsuun akka danda'amu taasisa. Sadaffaan balaa tasaa miidhaa geessisuu danda'u yeroo gabaabaa fi hatattamaan dhaqqabuun karaa hawaasa bal'aa hirmaachiseen lubbuun namaa fi qabeenya irra ga'uu malu ittisuu baraaruu damdamachiisuu deebisanii dhaabuuf kan gargaaru ta'uusaa. Komishinarri Komishinii Hoggansa Sodaa Balaa fi Kaafamtoota Misoomaa obbo Mustafaa Kadir labsiin buusaa gonofaa aadaa Oromoo ganamaatti deebi'uun cinaatti balaa namtolchee fi uumamaan mudataniif fi fala jedhan. Aadaaf duudhaa wal gargaarsaa dagaagsuun dhaloota kadhaa osoo hin taane deeggarsa taasisu uumuun ijoollee umrii xixiqqoo irraa kaasnee namni waa fudhachuu qofa osoo hin taane waa kaawwachuu kaawwatee immoo waa kennuu akka qabaatu gochuudhaaf jaalala hojii fi aadaan qusannaa naannicha keessatti akka dagaagu taasisuudhaaf barbaachisaadha waan ta'eef lammii waliif yaadu waliif quuqamu uumuun barbaachisaa waan ta'eef qabeenya hawaasaa qisaasama malee namoota rakkoo hodhaaf saaxilamaniif akka dhaqqabu taasisuun barbaachisaa waan ta'eef labsiin kun akka dhiyaatu ta'ee jira jechaadha. Wixineen labsii dhiyaate kanarratti miseessota caffeerraa mormii fi yaanni ijaarsaas ka'eera. Buusaa gonofaa jechoota waaltawaa Oromoo biratti hiika wal fakkaataa qabaatan osoo bakka bu'ee wanti jedhus kaasaa turre naannoo an itti dhaladheetti hiikni isaa hiika badaadha. Keewwata kana qabxii shanaffaa jalatti miseensi kabajaa yaa'ii waliigalaa irratti hirmaachuun yaada kennuu ni danda'a. Ta'us mirga filuu fi filatamuu hin qabu jedhee kaa'ee jira. Keeyyata sadaffaallee deebisee maal jedha? Isumaa walqabate buusaa gonofaa Oromiyaa jechuun mana hojii mootummaa yookiin ammoo sektoraalee ibsuu barbaadeeti. Hiiki isaas illee sektora waan jedhame nuu kennamee jira waan ta'eef keeyyata lamarratti waa'ee deebisanii ijaaruu yookaan ammoo aadaa wal gargaarsa uummata akkamitti akka wal gargaaru wal bira dhaabbatu ibsa. Keeyyata sadirratti deebisee amma ammoo akka sektora ibsa. Kana waan ta'eef hiiki isaa tokko waan ta'eef sila sektora irratti maqaan biraa osoo kennameefi. As deeggarsa ta'a namni humna qabuu fi deeggaruu danda'u. Deeggarsa kana keessatti akka hirmaachuu danda'u osoo akka tajaajila lammummaa isaatti akka cimu taasisne seeraan deeggarree akkasitti akka cimu duutaasifneeti waan jedhu na keessa jira. Gaafii miseessota caffeerraa ka'ee fi ibsa kan kennan hoggantuun biiroo abbaa alangaa waliigala Oromiyaa aadde Addunyaa Ahimadii Wixineen kun seeraan haa deeggaramuu fi malee waanuma Oromoon duruu ittiin wal deeggaraa tureedha jedhan. Komishiniin ittisa balaa. Kanaan dura maqaansaa konotoshiniin maqaa ittisa balaa kan jedhu kunu gaafa laaltu poozitiivlii kan ilaalamu miti jechuudha. Dhumarratti gaafiin ka'e sirna federaalizimii wajjinis yookaan immoo hojii federaalli amma hojjechaa jiru kun koomishinii ittisa sodaa balaa waan jedhu qaba. Nuti immoo buusaa gonofaa Oromiyaa jechaati jirra. Kun akkamitti taa'a? Hojiin achuma itti fufu. Gaafii miseessota caffeerraa ka'e irratti dabalataan ibsa kan kennan pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa Wixineen kun duudhaa Oromoon qabu mootummaan cimsee akka itti fayyadamuuf kan gargaaru ta'uu hubachiisan. Sirni gadaa waggaa 3000 ol jiraateera. Maaliif sirna waan ta'eef paartii miti sirni gadaa? Nama dhuunfaa miti sirni gadaa? Sirni gadaa sirna. Kanaaf Oromoon sirnaa jedheen ganamumayyuu jechaadha. Sirna saniif immoo waa hunda tolcheef jijjiirama olaanaa ittiin fida jechaadha. Kanaafuu buusaa gonofaan haala kanaan qophaa'ee dhiyaachuusaa aadaa wal gargaarsa uummata keenya keessa jiru caalmata akka baasnee itti fayyadamu. Kana yeroo dhiyoo keessatti Oromiyaa gargaaru qofa oduu hin taane naannolee ollaa kan ittiin gargaaru
biyyoota biroos kan ittiin gargaaru akka ta'u shakkii tokko iyyuu hin qaban. Maaliif bara kana qabatamaatti kan argine hongee nu mudate kana goginsa nu mudate kana irra caala uummata keenyatu wal hirphe wal gargaare raajii hojjete uummanni keenya. Kana yoo qindeessinee jenne akkuma fannoo diimaa akkuma dhaabbileen biraa addunyaa irratti hojjetan hojjechuu dandeenya. Dhaabbata nama deebisee dhaabu misooma hojjetu kennu aadaa kennu uummata keenyaa cimsu ta'uun danda'a jechaadha. Uummanni keenya immoo kennuu itti beeka aadaa kennuu qaba. Dhumarrattis miseessota caffee wixinee labsii dhiyaateen sagalee deeggarsaa 441 sagalee mormii tokkoo fi miseensota sagalee hin kennin torbaan labsiin lakkoofsa 244 muraa 2014 sirna buusaa gonofaa oromiyaa ta'e akka ragga'u sagalee caalmaan murteesseera.